Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisa Oromoaf alhamdulillah hin nagahooti nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaaraa bakka jirtan maras nagahu. Daawwattoota kiyya viidiyoo irraa kana keessatti haala tuktukii irraa maallaqa argachuu dandeessan yookiin tuktukii irraa maallaqa dalagachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoota kiyya tuktukii irraa namni maallaqa karaa lamaani kan argachuu danda'u yookiin dalagachuu danda'u jechuudha. Garuu wanni hundi jechuudha hubannoo barbaachisaa viidiyoo hanga dhumatti sirriitti isteeppiin ani isinitti agarsiisu jechuudha. Yaada kiyyallee sirriitti hubadhaati. Achi booda dhibbaan dhibbatti tuktukirraa maallaqa ni argattan jechuudha. Akkasuma yaada keessan viidiyoo hanga dhumaa daawwadhaati. Achi booda waan hunda yeroo hubattan koomentii jalatti nuuf barreessaa jechuudha isin galee. Wanni hundi hubannoo barbaachifti. Barumsa barbaachifti jechuudha isin galee. Waan barumsi namaa godhuu fi waan carraan yookiin nasiib namaaf godhu aadaa abbaan namaaf hin godhan jechuudha isin galee. Sirriitti waan tokko hubannoo barbaachisaa, itti yaaduu barbaachisaa, barumsa barbaachisaa jedhu waan hundi isin galee. Kanaafuu karaa lachuu haala itti argachuu dandeessan yookiin haala karaa lamaan tuktukirraa maallaqa argachuu dandeessan amma isinitti agarsiisaa hanga xumura viidiyoo guyyatti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jedha. Egaa daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarootaa tan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabiskiraayib godhachuun dirqamadha. Yeroo sabiskiraayibii gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikashinii sana kilii itti godhaadha achi booda ool fayyadamtoota kaayyadhaadha. Barumsa keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise viidiyoo keenya laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dirqamadha. Egaa gamanummaan hanga barumsaa isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo guyyatti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa karaan lama maallaqa tuktukirraa argachuu dandeessa sun jechuudha. Karaan tokkoffaadhaan tuktukii irratti laayivii taphachuudha jechuudha yookiin laayivii baatanii nama waliin tahaddii taphatudha jechuudha. Egaa akkuma beekamu laayivii tuktukirra bahuudhaaf folooyii 1000 isin barbaachisa jechuudha. 1000 gadi laayivii bahuu hin dandeessan jechuudha. Folooyii hordoftoota yookiin 1000 yoo qabaatan jechuudha laayivii bahuudhaaf asirratti kilik gootanii akkuma beekamu laayivii seenuu dandeessanii. Asirratti laayivii ooluu jechuudha laayivii bahee isinitti agarsiisu jechuudha. Go live click goona. Amma yeroo haala kanaan live kinoo eegallee jirra jechuudha. Egaa amma kinoo baanee jirra jechuudha live irraa. Yeroo haala kanaan live irraa baatan jechuudha. Hadaayaa namni isiniif ergesan jechuudha. Haalli itti maallaqa itti jijjiirratan yookiin maallaqa irraa baafachuu dandeessan jechuudha. Yeroo tokko of duubanii deebitanii. Achi booda piroofaayilii feesbuuk tuktuu keessanii dhufanii achi booda sarara sadee kanarratti kilikni gootanii achi booda siiting in the private kilikni gootu achi booda asirratti pilaansii kanarratti kilik gootanii achi booda obsaan eeggatanii achi booda haala kanaan isiniif fida jechuudha. Asol kanarratti hadaayaa bittanii namaa kennuu dandeessa jechuudha. Asirratti kennuu jechuudha. Isin galee kun maallaqa keessaniin bittanii hadaayaa namaa kennuudha. Hadaayaa namni isiniif kenne hadaayaa kennaa namni isiniif kenne laayivii irratti isiniif kenne argachuudhaaf as jalatti laayiv giftis kan jirti jalatti kilikni gootanii achi booda haala kanaan isiniif fide jechuudha. Yeroo haala kanaan isiniif fide anam kun maallaqa irraa hin qabu. Osoo maallaqa irraa qabaatanii asitti isiniif lakkaa doraala jechuudha. Isin galee laayivii tuktukirra teessan jechuudha. Guyyurraa doraala 30-40 dalagachuu dandeessan jechuudha isin galee yoo dalagattanii yoo itti biyyattanii taphattan jechuudha laayivii jechuudha. Wanni hundi beekumsa gaafata jechuudha isin galee haala itti nama buuharsan haala itti nama kufashiisanii gartee nama wajjin yaani walumaa galatti haala itti onnee namaa seenan jechuudha isin galee haala itti namni hundinuu gartee isin hordofuudhaaf hawjee isin eegee nama buuharsuu danda'uu qabdan jechuudha. Isin galee danteettii nama buuharsuudhaa qabaachuu qabdan jechuudha. Asirratti waan hubachuu qabdan jechuudha. Isin galee maallaqa kana as jalatti argattanii maallaqa baafachuudhaaf salphaadha jechuudha. Haala itti maallaqa yeroo dalagatan immoo baafattan isinitti agarsiisa jechuudha. Karaa inni lammaffaadhaa kan tuktukirraa maallaqa argachuu dandeessan jechuudha. Karaa tokkoffaadhaa isinitti agarsiisan jira. Tokkoffaan laayivii irraa jechuudha. Karaa inni lammaffaadhaa immoo karaa kamii yoo jettanii na gaafattan. Karaan lamaffaadhaa koomentii namni isiniif kennu jechuudha. Namni kennaa isiniif kennuu danda'a jechuudha yookiin hadaayaa garagaraadhaa isiniif kennuu danda'a jechuudha. San gochuudhaaf garuu kunoo hadaayaan kunoo asirratti argaa jirtan isirratti kilikni gootanii achi booda haala kanaan hadaayaan isiniif ba'a jechuudha. Hadaayaa kana bittanii namaaf koomentii godhuu dandeessan jechuudha. Garuu asirratti waan beekuu qabdan hordoftoota nama 100 qabaatu qabdan jechuudha. Folooyii 100 qabaatu qabdan jechuudha. Isin galee yoo 100 hin qabaatin
karaa komantiitiin namni hadaayaa isiniif kennuu hin danda'u jechuudha karaa laayiviitiin malee karaa laayiviitiin ammoo 1000 isin barbaachisaa karaa komantiitiin ammoo folooyii 100 isin barbaachisa jechuudha 100 ol 100 gadi hin ta'u jechuudha isin galee tun isiniif hin baatu jechuudha tuni haara waan reefu gadhiifamte jechuudha isin galee amma fakkeenyaaf hadaayaa kanarratti yoo kilik goone hadaayaan kuni akkuma asirratti argaa jirtan ni bitama jechuudha bitee komantiidhaan namaaf kennuu danda'a jechuudha. Hadaayaan ammoo bakka itti walitti qabamus latti isinitti agarsiisan jira jechuudha. Achirratti maallaqa ta'ee walitti isiniif qabama maallaqa sana ammoo isin baafattanii itti fayyadamuu dandeessan jechuudha isin galee. Tuktuk irraa hordoftoota 100 yoo qabaatan ammoo jechuudha komantii irratti akka namni kennaa isiniif kennuu danda'u oonii godhachuudhaaf yookiin banachuudhaaf jechuudha. Asirra sadii kanarra dhuftanii achi booda asol irratti jechuudha asirratti kilikni gootanii achi booda asirra dhuftan jechuudha yeroo asitti dhuftan jechuudha anamma 100 waan hin qabneef naaf hin dhufin jechuudha osoon hordoftoota 100 qabaadha jechuudha asirratti fakkiin hadaayaadhaan naa baate jechuudha isin galee fakkiin kennaa wayiidha jechuudha saaxanni wayii naa baha saaxana san oonii godhu qofa jechuudha achi booda komantii viidiyoo ani poosti godhe irratti jechuudha viidiyoo ani gadhiisu irratti namni komantii marratti namni barbaade jechuudha hadaayaa yookiin kennaa naa kennuu danda'a jechuudha kennaa sun immoo gara maallaqatti jijjiiramaa jechuudha karaa kan lamanii salphumatti tuktuk irraa maallaqa argachuu dandeessan jechuudha egaa daawwattoota kiyyaa isin gala jeetan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadha asirratti raawwataa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa taatan sabskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadha viidiyoo keenyaan namni baay'een argee kan raafaa adimuu laayik sheer godhaadha namoota baay'ee biraan gahaadha barumsa birootti nagolti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.